Lammiiler qaqqalleeyyiitiif sagantaan maaddii qooduu bulchiinsa magaalaa Finfinneetti gaggeeffamaa oleera. Lammiiler qaqqalleeyyii magaalaa Finfinnee jiraatan deeggaruun rakkoo yeroo qaban keessaa akka ba'aniif deeggarsi lammiilee hundaa murteessaadha jedhan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee. Sagantaa maaddii qooduu guyyaa har'aa kanarratti haasaa kan taasisan kantiibaa Adaanech Abeebee kaayyoon sagantichaa dhiibbaa qaala'insa jireenyaa akka addunyaattis ta'e akka biyyaatti uumame rakkoo lammiileerraan ga'aa jiru salphisuuf akka ta'e himaniiru. Kanaan duras aadaan harka qalleeyyii gargaaruu magaalattii keessa kan ture ta'uus kaasaniiru. Wagonochaachin ma'addin bamaggaaraat abranaachaw indaallan silannasu indamminnaasib indamminnichannak kaallan dammo bamakkaafal innasun indamminnaagalaggal. Lammiilee keenyaaf maaddii qooduun akka isaan cinaa jirru akka waa'ee isaanii yaannuu fi dhibbannu waan qabnu irraa hirree fi akka isaan tajaajillu sagantaa ittiin ibsuu dandeenyu gaggeessaa jirra. Kaayyoon sagantaa kanaa inni guddaan qaala'insa jireenyaa akka addunyaatti fi akka biyya keenyaatti uumame sababa gochuun dhiibbaa jireenyaa fi daballii gatii salphisuuf deeggaruu fi keessumaa immoo magaalaa Finfinnee keessa lammiilee harka qalleeyyii hedduu fi namoota humna hin qabne, namoota gargaaru kan hin qabnee fi galii gadi aanaa kan argatan jiru. Lammiilee akkasii kana yeroo ayyaanaa qofa osoo hin taane yeroo hundaa gargaaruu aadaa taasifachuu erga eegallee turreerra. Kana gochuu kan dandeenyu immoo deeggarsa qaama hundaatiini. Deeggarsa keenya kanas duudhaa keenya ta'uu isaa barsiisuu qabna. Baay'ee isin jaalanna, isin hubanna. Rakkoon kun hundeedhaan hanga furamutti rakkoo yeroo jala darbuudhaaf aadaan wal gargaaruu fi wal hubachuu jabaate itti fufuu qaba jedhaniiru. Chigiraachuu igabaanaal, chigiraachuu yissammaanaal, silannaanta insaraallan. Rakkoon keessan nuuf gala, nutti dhaga'ama, waa'ee keessan ni hojjanna. Rakkoon keessan hanga xumuraatti akka dhabamsiifamuuf rakkoo keenya yeroo furuudhaan hundeedhaan hanga furruutti deeggarsa isiniif taasifnu addaan hin kunnu. Qaala'insa jireenyaa hir'isuu fi oomishaalee dabaluudhaan hojiileen hojjetamaa jiran jiru. Ciminaan hojjechuu qabna. Sirna daldalaa keenyas sirreessinee hojjechuutu nurra jira. Rakkoolee karaa hundaa jiran sirreessinee shira gabaa keessa jiru ilaaluudhaan hojiileen gurguddaan hojjetamaa jira. Sagantaa maaddii qooduu guyyaa har'aa adeemsifameef birriin miliyoonni 600 caalu baasii ta'us Aadde Adaanech himaniiru. እንግዲህ ዘላቂ ስራን የምንሰራው ለሰው ነው። ዘላቂ ስራን የምንሰራው ለሰው ከሆነ ብልጽግናን የምናስበውና ብልጽግናን ለማረጋጋት የምንጥረው hojii itti fufiinsa qabu kan hojjennu namaafi hojii itti fufiinsa qabu erga namaaf hojjenna ta'ee badhaadhummaa milkeessuu namaaf erga yaalla ta'ee hojiilee walii keenyaan wal tumsinee gara fuulduraatti tarkaanfachuu qabna. Maaddii qooduu guyyaa har'aa raawwachuuf birrii miliyoona 600 ol taasifneeti. Bajata baasne kana eessaayyuu Finfinnee osoo hin taane hojiilee bulchiinsaaf baasii baheedha. Baasii hojiilee bulchiinsaaf baasne kana mee gara hawaasa deeggaruutti haa jijjiirru jennee hojjettoota mootummaa irratti waan gaarii hin kaasnu yeroo hedduu kana sirreessuu kan dandeenyu itti siqnee hubanneeti. Deeggarsi kun itti fufiinsa qaba kan jedhan Aadde Adaanech, kanaafis abbootii qabeenyaa fi qaamotiin biroon deeggarsa taasisan cimsanii itti fufuu akka qaban waamicha dhiyeessaniiru. Bayya kifla katamaam astawaasoo yadaragu ብዙ ባለሀብቶች አሉ። ኩታሌ መጋላ ገረገራ እራ ደገርሰ ከንታስ ሰንጅሩ ቀበኛ ባዬ ደበኒስ ለሚሌ ለማፊ ሰዲ ደገርሰ ከንታስ ሰንጅሩ ኩና መህሚዱ ከኑ ከሰኒፍ ዳበታፊ መነከሰን ኤቢ ባዬ ንሴ ነጀኒ አመና ሁንደ ጫላ ጋሩማኒ ሀምቢፈቱ እራ በረቱ ዋንተኤፍ ጉድስኔ ሲንገለቴፈና በዚህ ማብቃት የለበትም kanaan gahuu hin qabu. Ji'oota sadi'iif walitti fufiinsaan itti fufa. Kanaaf abbootiin qabeenyaa fi hawaasni qaamolee harka qalleeyyii kana deeggaruudhaan maaddii qooduufiin akka deeggartan adaraan isiniin jedha.